Injifaanoo Adwaa, Injifaanoo Ethiopia, and Nitokuman, Bermaduma Ethiopia, Tikabachisanto, President Salawork Zawdee Himan. President Salawork Zawdee, Injifaanoo Adwaa, Gorbuma Moturanis, Olicheran, Nazanat Jamal, Dabalatasa, Kopesteti. Ayan Injifaanoo Adwaa, Wagad Ibetukov, Digdemishanafa, Har Megala Finfinet, Sernagaragaran, Kabajamira. President in Federal Democrat Republic of Ethiopia, Salawork Zawdee. Kabajaa yaani charati haasa taasisaniin Injifaanoo Adwaa ummata gita bittaafi gabrummaa jala turan ofirra fonqolchuuf humni isaan dhorku dachee kanarraa akka hin jirre kan agarsiiseefi tokkummaa lammiilee Itoophiyaa kan itti calaqqifamedha jedhaniiru. Tokkummaan kunis yeroo kamiyyuu caala har'a nu barbaachisaa jedhu. Adwaa dil manfas zaaree kamachaa'uun gizee balaayi bamiyaasfalligan waqti laayi niggaanyaallan. Tokkummaan Adwaa har'a yoomiyyuu caalaa yeroo nu barbaachisurratti argamna. Tokkummaa Adwaa irratti mul'ate yoo qabaanne rakkoolee yeroo garaagaraa nu mudatan furuuf hin dadhabnu. Iccitiin Adwaa tokkummaa fi kutannoo lammiilee Itoophiyaa yoo ta'u, hunda caalaa ammoo jaalalaa fi amanamummaa biyya isaaniif qabanidha. Duudhaa kanas bara baraaf ceesisuu qabna. Duudhaa dinqisiisoo kanneentu Injifaanoo isaan gonfachiise. Har'as eenyus ta'e homtuu Itoophiyaadhaa gadi ta'uu amanee nageenyaa fi misooma keenyaaf dhaabbachuu qabna. Amnan lahagaraachin salaaminnaa limaat bagaaraa maqoomii norubbinaal. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee addee Adaanechaa Abeebee gama isaaniitiin Injifaanoo Adwaa bara baraa akka yaadatamuuf magaalaa Finfinneetti giddu gala agarsiisa yaadannoo Injifaanoo Adwaa ijaarsisaa jirraa jedhaniiru. Proojektichaaf mootummaan bajeta birrii biiliyoonaa 4.6 ramadu himaniiru. Injifaanoo Adwaa gootota Itoophiyaa kaabaa kibba bahaa lixa walitti dhufanii tokkoomuun waan hin danda'amu jedhame irra aanuun Injifaanoo nu gonfachiisaniiru. Kanaafis har'a nutis tokko taanee rakkoo keenya furuun biyyatti ceesisuu qabna jedhaniiru. Adwaa mammaar yaallabbin inda abbaatochaachin inna annaatochaachin. Adwaa irraa barachuu kan qabnu. Akkuma gootota abbootaa fi haadholii keenya gamtoomnee kabachiisuu fi ceesisuu yoo ta'u, tokkummaa keessoo cimsuun diina hunda keenyaa kan ta'e jibbiinsaa fi walqoodiinsa irratti waliin ta'anii duuluun biyya waliinii keenyaa ijaaruu nu gaafata. Yeroo rakkoo karaa darbuuf harka wal qabachuu qabna. Bagaraa qalaat laayi bagaraa babatnat yagaraa garin magambaatin yixayyixanan. Gootonni Adwaa fedhii dhuunfaas ta'ee garee kamiyyuu biyya dursuu hin qaban ture. Birmadummaa biyyaaf qofa kufan kan jedhan ammoo ministiri aadaaf turizimii Dr. Hiruut Kaasaa'u. Dhaloonni kunis biyyaa ol homaa akka hin jirre hubachuun ogummaattiin bobba'een wareegama barichi gaafatu kaffaluuf qophaa'uu qaba. Biyyattii hiyyummaa keessaa baasuuf jaalalaa fi obbolummaa gonfachuu gaafata jedhaniiru. ከሀገር በላይ ምንም እንደሌለ በሚገባ ማወቅ አለበት ጣሎን ኩኒስ ቢያኦል ሆምቱ አከንጅሬ ቤኩ ቀባ ኦጉማ ቦበኢን ወሬገማ በርኩን ጋፈቱ ከፈሉን ድርቀማ ኢሳቲ ጃለላፊ ኦቦሉማ ገምቶምናፊ ወልገርጋሩ ጎተተ ዱሪራ ቀበተማን ባረቹ ቀምና ሴና ኬኛ ስሪት ሁባቹን ከበጀ ቢያፊ አላባፍ ቀባቹን ኑራ ኢገማ ጣሎን ኩን ቢየህዩማፊ kadhaan qolee ishii gadi cabsite ciminaan hojjetee ol kaasuu qaba. Ii tuulit badhinnatinnaa badhimmanaa angataan edaffaach agaruun taktoo bamesraat nesaa mawxaat allabbat. Hirmaattoonni Prime Media dubbises dhaloonni ammaa seenaa Adwaarraa tokkummaa fi jaalala biyyaa barachuun biyyatti gara fuula duraatti ceesisuu qabu jedhu. Seenaa keessattis gahee gootota Oromoo barreeffame dhalootatti akka darbuuf beektonni gahee bahachuu qabus jedhaniiru. Gidee ammaa kana nuti kan dabarsuu qabnu biyyi keenya tokko ta'uu qabdi. Tokkummaa ishiitiin dhalataan ammaa tokkummaa ishiitiin biyya ijaaruu qaba. Biyya misoomsuu qaba. Biyya fuulduratti adeemsisuu qaba. Akkuma kaleessaa tokkummaan biyya isaanii eegan ammas gara fuulduraatti dhaloonni kun waan itti fufuuf biyya isaa eegee tokko ta'ee walii galee biyya isaa fi guddina hojii irratti jibaatisa jedhamu kana gubbaarratti isa kana gubbaarratti sirriidhaan ilaalcha guddaa godhee utuu adda waliin baasiin biyya isaa eegee wal jaalatee jaalalaan tokko ta'ee walii dhagahee biyya isaa eegee seenaa isaa gabbisee mul'isuutu irra jira. Warri baratan warri kitaaba barreessan warri seenaa dabarsan kana fuudhanii biyya Itoophiyaa keessatti ilmaan Oromoo seenaa isaan hojjetan fuulduratti akkuma namoota kaanii
akuma namota kaani seenal ilmaan oromo adwaa irratti hojjatte beekamuu qaba.